Lataa qoy. Maal naaf inni diqaalaa sirraa dhalches si dide. Intalli kes kunoo ibidda sitti keessa si guggubde nan deema siyyuu hin beeku siin jette maal taata amma? Macarrashaan kee maal ta'a? Maqaa konneen siin jee si salbise salboo. Maal an ani waa'ee mucaaf itti bilbile malee abbummaa isaa jedhee itti bilbile malee maal walitti qabna? Sijjammar maal Kanaan dura walitti qabna? kanaan dura yoom dawwalte beekta amma nama dawwalte. Kanaan dura Jiraan waan inni jedhaa ture jechuudha. Bilbilaan har'a yeroo sana tu'an ittiin qophaa'e natti dawwalaa ture. Natti dawwalee miiseejiidha maal maal maaliif seetanii sanii abbaa meetiitti bilbileef jechuudha. Tokko isaa fedhee meeqa natti bilbilee waan inni jechaa ture. An riikardii illee hin goone amma garuu irra deebi'ee ittiin bilbila jechuudha. Itti bilbileeni waanuma inni jedhu dhageessu afaanuma isaarraa jechuudha. Kallattii humaan itti nan bilbila jechuudha. Sila yeroo inni bilbilee mudatu godhu gaarbii jechuudha. Ani hin qophoofne akkasumatti bilbila irraa kaasee haasa'atti haasa'e waan inni jedhe hundumaa. Amma immoo irra deebi'ee ilaalaa. Hello. Hi, nagaamu. Eh? Nagaama. Maal jechaa turte ree guyyaati? Sagaleen keen kukkuta. Nagaama. Amma hin dhaga'amu. Waan an barbaadan jedha. Maal sagaleen keen kukkuta hin jiru niitoorkii iddoo keessan. Maal maalidha kan ati natti himtu bukoo meeqaa natti himtame natti himaan baaneetti. Eh? Kanaan dura ni natti himte hin ga'u. Amma kunoo inni sunis si didee isheen intalli kes kunoo waaqarraa si kaaftii kunoo hojii kee hojii harka kee nyaachaa jirta. Akka Namichattis dawwalatte homaa quba sin qabu jireenya koon jiraadha sin jedhe. Intalli kes si wajjin hin jiraadhu jette. Maal akka malattu amma rabbi qofatu beeka. Namichaa maal godhin jedhe ani? Eh? Maal godhin jedhe? Natti deebi'e jechuu barbaadde taa'e. Maal jechuu barbaadde ati qoy? Qalbii hafta. Akkam maal jechuu barbaadde? Maal godhedhe natti deebi'edhaan nama mana qabu nama ijoollee qabu akkamitti natti deebi'e akkamitti yaadde ati? Atumaaf dawwalta namoo si dhayyaati. Yoon dawwale maal rakkoo qaba ree mucaan mucaan isaayyuu na bira jirti miti bilbila isaa yoon bilbile maal rakkoo qaba? Rakkoo qabaaf immoo ofirraa si ifate ko. Eh? Rakkoo qabaaf ofirraa si ifate. Inni immaa jireenyi isaa akka kan kooti akka jeeqamu hin barbaadu ka. Harkaan miti isaan ofitti fide jeequmsa. Mucaan immaa kan kooti ka. Isin warri dhiiraa koo mataan keessan dhagaadha bar. Hin yaaddani bar. Warri dhiiraa. Akkan kee taate yoo eessatti beekta? Isa maan kee taanaan immoo maaf hin furanne reetu han kee ta'e. Eenyu? Ati kan koo erga miti ta'eeti han kee yoo ta'e maan fudhanne ree. Kan diqaalaa dhalatee waan hangoon godha. Afaan kee hin baniin ishee amma ati yoo qaamaan dhufuu baatte bilbila boqonnaa namaan kennitu ati. Bilookii godhamuu wayyamoo akkamii qoyi? Bilookis gootee bilookis gochuu baatte bilookii sammuu kee keessaa bilookii na gochuu hin dandeessu. Laman sirraa dhalchee tazinaanna'e. Inna kanaafuu haasaa ijoolleen irratti haasofta kaa umurii kee guutuu. Kan barbaade kun intalli kee isatti achi achi naanna'e. Intalli koo maa jecha kee dadhabde bar jecha kee jecha keessa akka eeboo nama waraanu kana ammallee isa afaan kee keessaa hin baane isa dadhabde. Anaaf jette anaaf jette tiriyaan si miifattu. Eega situ dhiphise bar akka waan si miituuti situ dhiphise. Anaan eessatti na beekti bocoloon ganda. Amma maaliin taatee bilbila bilbilte ree ati amma? Hojii keessatti muuf bukoo keessatti muuf. Bukoon koo maalli inaaffaadha kan inni inaaftee moo akkam ree? Silayyuu abbaa barbaadetti yoon dawwaladhe maal si ilaallata qoy. Maal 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 naaf inni diqaalaa sirraa dhalches si dide. Intalli kes kunoo ibidda sitti keessa si guggubde nan deema siyyuu hin beeku siin jette maal taata amma? Macarrashaan kee maal ta'a? Bishaan maaltu si godhata? Macarrashaa koo si miti kan natti himu. Eh? Macarrashaa koo si miti kan natti himu. Maal sin gaafadhe namni qalbiin qabne Humaa humaa sin laallatuun jedhe waa'ee macarrashaa koo ani isatti bilbiluu mitiiti nama biraatti yoo bilbiladhe waan si laallatu hin qabuun jedhe baran. Ana Bilbila achi teessee immoo na na intin na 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 hordofuu barbaadde na eeguu barbaadde. Eh? Bilbilachuus dandeessaa bilbilachaa jirta natti fakkaata. Ee nan bilbiladha maal si dhibe? Nan bilbiladha. Indee an furmaata barbaacha iddoo barbaadetti bilbilachuu nan danda'a bakka furamuudhaaf jireenya koo nagaa godhachuudhaaf fi nama na gargaara jedhee yaadu kamittillee himan bilbiladha. Maal gargaara egaa diqaalaan keenya seeratti ture si isheen lammata natti hin dawwaliin maqaa konneen si jee si salbise salboo. Maal an ani waa'ee mucaaf itti bilbile malee abbummaa isaa jedhee itti bilbile malee maal walitti qabna? Si jammar maal walitti qabna? Kanaan dura yoom dawwalte beekta amma nama dawwalte. Kanaan dura ammaa maaf itti bilbila reen? Maal godhin jedhan? Nama jireenya isaa jiraatu mana qabu daa'ima qabu maal godhin jedhee itti bilbila. Maalin irraa qaba itti bilbila amma garuu abbummaan isaa korra jira bara. Jireenya koon jiraadha nan jeeqinedhe malee hankoo miti hin jenne. Maalirra jira jamaan akkasi. Eh? Biyya keessanitti inni akkasii irra jira jamaa diqaalaa jedhama biyya keenyatti. Bakka isa biyya keessanii biyyuma keessanitti qabadhati. Biyya keessanitti immoo akkasii irra jira jedhama. Maal jira? Irra jira jedhama biyya keessanitti waan akkasii. Ee jira ee abbaa qabdi abbaa ma sila abbaa malee namni ala taa'u qilleensaan. Ani irra jira madhamu kan yeroo guddisudha abbaan abbaan malee kan achi diqaalaadha beektu. Jira afaan kee kana garuu too cufatte si wayyu ati. Afaan kee kana too walitti qabatte waamni maxiraa kana too dubbachuu baatte jecha kana siin gahu. Maal jedhu isa xiqqaate biyya keenyatti. Amma ati ati hirriba dhabdee ati rakkattee bakka guyya inaaftee. Hmm? Maa Maal maal si dhiberee maal na gaafatta abbaa feetti yoon bilbile maal na gaafatta? Biyya keenyatti bunni akkasitti gaawaa keessatti yeroo dhiyootu maal jedhu fakkaate inni biqila gaawaa keessatti. Ishee simbirroon facaafte ijoolleen akkasii koo akka simbirroon facaafte jedhamti. Lammata bilbila narratti hin bilbilin akkuma dhufiin siin jedheedha narratti illee hin bilbilin. Immoo bilookiidhaan ofirraa si cufu. Kamoyya. Wayne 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 dhageessan miti waan inni tattaraaru irratti hin cufe. Kanaa olii hin barbaachisu bakka. Maal maal godhi naan jedha qoyyani bakka mana hidhaatti maanan gashine inni. Teessee dawwala. Maal godhettaa? Irratti cuftai. Eh? Anu si dawwaleen irratti cufta. Maali na gammachiisuuf naa dawwalteere? Eh? Hinaaffaa mataa si korarra dawwalta malee hin Waa gubatta. tokko waa tokko waan naaf hin Maal maali dharee shi kan natti himte amma na arrabsuu bilbiltaa jira. Bilbilaan na arrabsuudhaa bilbilte bara. Sitti muuf malee si arrabsuuf. Maal natti himta maal ani beekee baree miti kan hin bilbile. Maal barta? Ani beekee miti kan hin bilbile. Otoo barte otoo hin beekte ta'e immoo abbaa manaa keetti kunuunfatta seeraan qabatta hin bulchatta jechuudha miila dhiqxe. Miila dhiqxe iddoo hafte. Kan biraa hoo? Kan biraa? Koo waan hin beekneef dhagaan akkas taate. Waan hin beekneef asiif asiif achitti olii gadi galagalta qaccali. Tabuubbi. Amma maal godhette reeshee amma maal duubatti hin deebina moo Maal akkam? jara kanuma sitti muufe. Hmm? Dhageessitti muufe dhageessitti moo dhageessuudha. Maal natti himte ishee amma maal natti himte qaane waan natti himte hin beeku baram. Salphina keessatti beekaa mucaan kee asii achi ifachuu ishee nan galachuu ishee abbaan manaa kee immoo natti dawwalee nan jeeqee na siin jechuu isaa kana kana nan dhageessu siin galu. Kana natti himte anoo dhageera oti dhageera bar. Dhageera yeroo dhageesse. Jechuun isuma bilbilaan haasee deebitee natti himta. Eeka. Maa gubatte garuu ati inaaffaan si guggube. Sirrii. Eh? Ayi maal na gugguma? Ani waan hin godhu dhabeen isatti bilbiladhe. Fataa zanaa jedheen jiraadha. Eh? Isatti Fataa bilbil zanaa jedheen jiraadha. Anu fataa zanaa jedheen jiraadha bara yeroo dhumaaf malee wanti na na ra- eh? Qalbiin si hafee si bachaan dadawwaltu si bachaan jeeqamu si miti. Jeeqamuyyuu an jireenya koo sirreeffachuuf eessattuu nan bilbiladha Takka amma. mucaa kee kadhatta, takka jaarsa kee kadhatta. Mucaan maa kadha, mucaa koo immoo nan kadhadha, kan kootidha, bor isheetu na gargaara, isheetu harka ishee immoo nan kadha, akkasiin badi siin jedhe seete, mucaa kiyya nan kadha, har'as ta'e bor nan kadhadha mucaa kiyya jechuudha, kan kooti. Abbaan ishii immoo abbaadhuma ishiiti. Ammayyuu maal haa ta'u iyyuu, maal haa ta'u iyyuu malee, boriif taaniin iddoo wayitti abbummaan isaa hinuma argama, jaallattus jibbitus jechuudha. Isheenis diqqaama isheetiin guddatti. Haa guddattullee haa dhiistullee, abbummaan isaa hinuma jira, waan si laallatu hin jiru ati. Ati yeroo darbe abbaan ta'a ettee kaatee amma filiq filiq ettee gaggaragaltee deemta. Eh? Saanuu abbummaa si kennamee abbaa ta'e jedhamte. Eh, bineensa wayii seete moo ati maal kadhatta? Kana caala ofii makee amala dhabdee maraattee, ji'a toon araara ji'a toon guunni maraattee fiigdee deemte, waan keessa qabdatee, waan bartee qabdatee, bakka isatu duubatti si deebisee hin beeku waan si maraachuu. An si faana hin maraadhu, ijoollee kiyya nan guddifadha, bakka waaqa haa galatu, ijoollee sadii qaba. Kana booda waa'ee ijoollee nan gashu kan biraa jechuudha. Isaan kana garuu maa bilbilte dura? Dura maa bilbilte? Dura maa bilbilte? Naatu bilbili siin jedhe, guyyaa guutuu kan bilbilaa oli si miti. Boruuf tan na kadhatte natti dawwaltan mati. Ishin laalla badasi. Maal jedhaan jenne, waan jedhu dhageessanii immoo inaaffaadha, barmaatti bilbilte si dide. Maal na dida? Maaltu na dida?